Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota channelii YouTube Abdul App. AdSense'n amma fuula haaraa takka har'a fidee jira. AdSense'n kun fuulli inni haaraan kun kan nama tokko irratti eegalee jira, kan nama tokko immoo ganaadha. Ka jalqabarra jiru, ka lammaffaarra jiru, ka sadaffaarra jiru. Garaagarummaan jaraa maalinni rakkinni jarri qabanu akkasuma isa kamtu sirriidha. Kajedhu waliin ilaalla. Kanaan dura barnoota tokko agarsiiseen jira. Ergaa emailii irraan ergamaa ture. Amata dhufu irraa AdSense'n fuula haaraa fida. Karaa ittiin maallaqa ilaallannu kajedhu emailii isaa dalageen ture, viidiyoodhaan fideen ture. Har'a waan kana fuula isaa jijjiiruu eegalee jira. Duraan adsense.com jennee yeroo seennu kan nama baay'ee irratti bakka bluudhaan mul'atu sana kan bluu ta'ee jiru ka duwwaa jedhee maallaqa agarsiisu san fida. Har'a garuu fuula haaraa fidee jira. Fuulli inni kun baay'ee salphaadhas, baay'ee bareedaadhas. Kan namoota baay'ee irratti hin dhufne haga ammaa na fakkaata. Baalaansii keenya duwwaa nuu kaa'a yoo sarara bluu sana hin guuttanne. Meeqa akka nuuf kaffale gara baankiitti nuuf dabarse immoo fuula dura isaa nuuf kaa'a. Reports jedhee jala sanattis your balance is updated once a month in AdSense. Maallaqni kan kee yeroo tokko qofa update ta'a yookaan gara AdSense seena baatii keessatti. To view your estimated revenue earned during this month, go to YouTube Analyst. Maallaqa kan kee baatii san keessatti haga AdSense'tti dabarsutti yoo ilaaluu barbaadde YouTube Analyst tuqiitii YouTube irratti ilaalladhu nuun jedha. Chrome keessatti kan sa'aatii deemnee ilaallannu sanii jechuudha. Mata dureen lammaffaan inni nuuf kaa'u jala sanatti block unwanted ads. You are in control. Block ads that you don't like and choose which type of fit your brand. AdSense keessatti adii yookaan beeksisa viidiyoo keenyarra dhufu kan nun barbaachifne ofirraa cufuu dandeenya. Kanaafuu san cufuudhaaf gootu blocking controls kan jedhu tuqnee deemna. Maallaqa keenya immoo yookaan immoo view your YouTube payment ilaaluudhaaf kadhuma irra jiru tuquudhaan ka amma xiyyi kiyya irra jiru kana tuquudhaan deemnee ilaallachuu dandeenya jechuudha. Fuulli inni haaraan har'a dhufaa jiru kana fakkaata. Yoo fuula kana argitan rifachuu hin qabdan. Kun deemnee YouTube studio keessaa ilaaluudhaaf ka ittaanu adii yookaan beeksisa hin feene balleessuudhaaf ka sadaffaa kana yeroo tuqnee seennu bakka sarara doolaara meeqa akka qabnu nutti agarsiisu. Baatii keessa yeroo tokko qofa baatii guutuu walitti qabee YouTube irratti as nu dabarsaa jechuudha. Yoo maallaqni keenya sarara kana guute kaffaltiitti nu dabarsaa, yoo hin guunne garuu baalaansi nuun jedhee mata duree sanarra nuuf kaayaa jechuudha. Wanni biraa garuu akkuma duraan jiru yeroo sarara kana tuqne gariin home jedha. Amma garuu AdSense for YouTube jedha. AdSense for YouTube sana yeroo tuqne egaa fuula sahaaraa har'aa kana arguun keessan ni mala. Yoo isinitti dhufe waa takka rakkinan qabu baay'ee bareedaadha. Baalaansii ilaallachuudhaafu baay'ee namatti tola fuulli inni kun. Maaliif baalaansii qabnu fuula duratti nuuf kaa'a yoo dabarfatee jiraate jechuudha. Yoo hin dabarsine garuu kan akkaawuntii baankiitti nuu namme qofa fuula dura isaa nuuf kaaya. Baay'ee salphaadha. Garaagarummaan jaraa maalinni AdSense originaalii isaa kan nuti beeknu ka akkanatti banu sani. Kun baay'ee bareedaadha yoo kanaan isinii bane. Namoonni amma moonii godhaa jirtan yoo kanaa isinii bane bareeda. Kan lammaffaa kun garuu bicuusii wanni ni rakkisu piiniin yeroo isiniif ergame verify gochuu irratti xiqqoo isini rakkisa. Bakka piinii san faa fiduu dida. Kanaafuu namoonni akka sanaa paaspoortiidhaan waan akkasiitiin moonii guuttachuu dandeessu. Ka sadaffaa kun garuu ka amma haaraa dhufaa jiru baay'ee bareedaadha. Waa tokkitti rakkina hin qabu jechuudha verify gochuu irrattis. Ka gidduurra jiru garuu xiqqoosi piinii irratti yeroo piiniin namaa dhufu xiqqoosi achirratti rakkisuun ni mala. Garuu paaspoortiidhaan yookaan immoo buukiidhaan yookaan ID'dhaan bakka silaa piinii guuttattan verify gochuu dandeessu. Waa tokko rakkina hin qabu. Garuu namoonni fuulli AdSense keessanii akka gidduu kana tahee kaffaltiitti dabarfattanii jiraattan yoo jiraattan fuulli isaa akkas ta'ee jechuudha. Garuu yoo kaffaltii isiniif kaffalaa jiraate piinii erga guuttattanii booda fuula kanatti jijjiiramee jechuudha. Waa takka rakkina tokkitti hin qabu. Gaaffii namoota baay'ee kan ta'e fuula isa gidduu kana irratti ad bakka jedhu sanatti maal guunna ka jedhuuf weebsaayitiidha kan isinitti guutuu qabdan. Garuu isin hin barbaachisu akkuma kanatti fayyadamuu eegaluudha. Gara haaraa kanatti akka isiniif jijjiiramu abdii guddaan qaba. Barnoonni keenyas kana fakkaata akka isin irraa barattan abdii guddaan qaba. Haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.